هيا جرجر تورد اوف توتا يوتيوبي شانلك يا كم جرتو نغا كيسني انا بكو باي نغا كيني نغا غفدو كماما هاي جدي نغا غفدو انا نغا كينيا سنا كم جرتو نغا كيسني باي سين يادي اي ميس يو هر فيديو اني هوجچو دو فيجچو دا فيديو غلغل الى لين توري فيديو بيكو فا غلغل الى ليني اي ايوني نتوك اتيت كانا بيكو اكني سريت كونونسو اتيمون اوفي اني كامبرامو يرو فينن موچان سانيال كانكاتي ساني ركيس تربا كيس سانكاستو يرو كوندورتي اكننو غوتو ياددتچودا دورجچودا دورين جدغام وغاتو كدربيم تيري دورجدم kana biyero sana kakun amma torballa ma majeto kofati bazoy kakuni badanu rakis na rakis ne halkan rakis ne garu amma torballa ma fati halkan halkan rafudidi halkan halkan rafudidi yero sana garu an dande halkan ke shem ba duande oto ma shem bosu zimin jeden cisa indanda uga dande ke ba denta sijamara ta undanda uante biyero sana kamat daundano jabo dana taka da kan taw jamare enna jiratu bata jiran bate tae gafi jiran bate ratti mugu jira uga waqa oto bate urursuti sosobu halkane chuda ratti yeroni de ewugu uya ba yar girachu na yero kanati uguma da hirimni ba yene mamida idotin debine qamni ofi dugdi ofi banada batani taun baye na tulfata kana yadade chuda amma kanafu ayu yero kana duga dubachu daf ayu na ga yona nama hin qabdutana rakisa ero darbo boloni biratorani garu ergasa angalani muqofashi tanan gana turte yero kana tisrit nyanni she barbachisa wanta ba she barbaci sai cu ji angunne mitira ji awani ngunne fi maji asadi tudu wartin sirritti sirritti kunun samu qabdi by the way an yeroni da he amaji asadi ja furti sirritti furda danger to sura kiya yero sana video da lagan turre maleto argitani to te rugawa ka amaji asadi e maji furti sirritti furda de jeccu sirritti wormiki yalle gutu fulliki yalle gutu ture sabni sa kakunille badana rakisne namnille na nyatana ujete wan hundumana ujetu jira ture hamma sanatti na umar rakkani ture na ayun garu amma huqatte jirtamu manu jechu ana fulashi yerollalu natir iste jirti beko beki shobra naga hatimana jalqaba gafa adesu sirriti in soram tutanan in kufti baye caccabdu tati mangagashi sirriti kesabu bua baka hinkatu debitechu kanab angaru erga kakun as ja sa kudan kutokulam harma hosisu ama akanana huki semale duga dubachu dabdura sirriti natti tole ture daheke sirritechu na kunimmo yoroka ku harma istu akan debiu sirriti nambe kachu akakun harma yod abde akka sirriti amato kodebalu nambe kakanafi amma ka ayu nyata sirriti nyachu qabdi halkanille hirba amma to korafu qabdi mucalle gargaru dirqa ba amma le gargara jirta halkan wujinin kate sosoba jirta kun sirri da ta uma wanqa buda ironi to koto ko by the way ishe achi chipsani ofi moddo bira chipsu iye mucabaq halkanis baqajechu kanafu haati deese kaate wajjini rakkati do tokko tokkotti amma garu ironni barakana ironni kessatu ironni magalarra mucaasani baaye kununsu mucaasani jecha waan baaye to halkanin kawu amma fakkenya jiraan jechuudha halkan hirba keessa kaun jaalatu yo namni hirba keessa sakaasele baaye aarachu garu yorodan dehe sagale xinno shi dhagaa kakun sosochonan inninka azim jere inden de ke ta wante zimman jere tu mashen bosochu ka e bata hiso so ba rafisa de tenna sheraf tu rafa aichu da ironi magalara mato ku akana
akka warra kaanii raafagaatanii ciisanii iyya mucaan baqatanii boo'icha mucaan baqatan dhiironnii tokko tokko irri magaalarra. Innaa kana siniin jedha. Kanaaf ammallee ayyuun ganaadha waan taatee fi ganaa ammallee sirriitti kunuunfamuu qabdi. Nyaata sirriitti nyaachuu qabdi. An hamma dhugaa waaqa hamma ji'a sadii guutuutti aajjaa jechuudha. Aajjaa mooqa jedhama. Birciqoodhaan kan dhugan dhugaan ture. Bakka maaliif sirriitti jabaachuu qabda jedhanii namoonni hamma ji'a sadii guutuutti illee guyyaas nan dhuga, galgalas nan dhuga, ganamas dhugaan ture jechuudha. Jabaachuu waan qabuufi yeroo baay'ee gara biraallee deebitee deessu akka humni kee dadhabaan taaniif saboodaafis nama fayyada jedhanii kana dura garuu osoo hin dahin durasii marqaa nyaachaan ture baay'isoo. Marqaa garuu hin jaalladhu sababuma kanaanii gaafa deessu humna sii ta'aa jedhaniitu dahuu dura ji'a tokko dursee marqaa ganama nyaachaan ture. Marqaa ganama nyaachaan ture siniin jedha. Garbuun illee nama kamiyyuu hin jabeessa humna namaa ta'a. Baay'ee gaariidha garbuu nyaachuun, marqaa nyaachuun, aajjaa dhuguunis baay'ee gaariidha. Kanaaf ayyuu amma kanatti sirriitti marqaallee nyaachuu qabdi. Marqaa barii jechuudha. Barii osoo sa'aatii 12 hin ta'in dhugaa waaqa. Bariidhaan akkana namni jechuun barii. Yeroo sa'a sadii fa'aa ammaa waan biraa biddeen fa'aa firfiree naamni nyaachuu qaba. Marqaa garuu bariidhaan nyaachuu qabdi. Muuxannoo qabraa keessatti maayira. Aajjaa ammoo aajjaallee dhuguu qabdi. Guyyaas galgalas ganamas dhuguu qabdi. Akkanuma juusii garaagaraa dhangala'aa garaagaraa illee fayyadamuu qabdi. Kana hundumaa sirriitti fayyadamuu qabdi malee hin jabaattu. Hin cabdi, hin miidhamti. Fuulishi baay'ee si jalaa goggogaa siin jedha beekisho ageesseetta gorsa. Gorsa boleetti kee dhagahaa jirtan siin jedha. Na akkanatti ayyuu sirriitti malee kunuunsi sirriitti bareeddee furdattee ka'uu qabdiin siin jedha. Dubartoonni tokko tokko warri seeraan kunuunsaman dhugaa waaqa seeraan kunuunsamanii gaafa dahanii kaan baay'ee hin bareedu hin furdatus. Hin bareedu. Fuulli isaanii kun hin guutaa. Baay'ee yeroo araasumaa ji'a sadii, ji'a afur, ji'a shan amma olii gaddeemuu jalqabanitti jechuudha. Garuu yeroo olii gaddeemuu jalqaban mana keessa bahuu jalqaban irraa badaa deema. Haa ta'u garuu wanti barbaachise irratti hafu irraa baduu osoo hin taane dubartiin sun sooramtee humna qabaachuu dugdi ishii sirriitti deebi'u, qaamni ishii sirriitti deebi'utu barbaachisaa siin jedha. Sa'aalana deessutti illee akka sirriitti jabduu taatee deessutti jechuudha. Kana muuxannoo qaba siin jedha kan machee si dura waan deef ayyuu muuxannoo nan qaba hin diddu beekoo si dura mucaa argannee muuxannoo ni qaba. Kanaaf gorsa kiyya hin diddu kakuunu kuno siin jechaatti fudhadhu siin jechaa jirti siin jedha. Kana fakkaata hojiirra ooshii ammallee wantoota garaagaraa kan dirqamaa nyaachuu qabdi, turuun qabdu, keessattuu isheen barii kun baay'ee fayyaddi. Sababni isaa maaliif seete halkan kana hin hoosisti waan ta'eef hoosisaa bulti waan ta'eef halkan hirribaa kaatee lama sadiis waan hoosistuu fi barii inni isheen nyaattu isaaf fayyada. Akka namoota kaanii ciree namoota kaan faana walqixa sa'aatii lama sa'aatii sadiitti nyaachuun qabdu. Bariidha nyaattee yeroo sana yeroo namoonni kaan nyaatan illee xinnoo yoo nyaatte rakkoo hin qabu. Akkasii namni jahee. Kanaaf galgala viidiyoo keessa ilaaleera, fuula ishiis ilaaleera, xinnoo ishiin natti huqqattee jirti siin jedha. Ijoolleen immoo akkanumadha. Halkan hirriba kee nama kaasu, halkan rafuu hin jaallatan ijoolloonni. Amaluma ijoolleeti. Gadhiisi! Ijoolleen halkan rafuu hin jaallatan akkanumadha. Hamma baranitti jechuudha. Hamma hirribni isaanii jijjiiramuufitti. Haa ta'u malee garuu maal gochuu qabdi? Isheen yeroo mucaan raftu amma tokko faana rafuu leenji'uu qabdi. Yeroo mucaan ishii raftu guyyaa guyyaa of barsiisuu qabdi wajjin xinnoo rafuu qabdi. Hirribni illee baay'ee nama miidhaa. Fuula namaa goggoosqa. Illee namaa kana keessa bubbuusachuu hirriba dhabu. Kana siniin jedhaa hordoftoota YouTube chaanalii kiyya. Beekishoo biraan nagaa siniin jedhaa.
gorsa kana sinin jedha turti gari sinin fa ta'u ciao.